xalayaa Sumayyaan Sayidoodhaa barreessite suni hojiirra oole. Ageessaniittu hojiirra oole jechuudha. Ani garuu Sayidoodhaa yaaddee hin jira. Sumayyaan hin danda'amtu. Sayidoon garuu garaasaa hin kutatu. Maaliif kutatasi? Haadha ijoollee isaati. Ijoollee isaa arguu barbaadas waan ta'eef jechuudha. Sumayyaan garuu abshaalummaa ishii bakka lafa kana jala deemte jechuudha. Sayidoon akka inni jaartii isaa sana dhiisee dhufuu fi haadha manaa isaa dhiisee dhufuu ishee fudhatee fuudhuudhaaf dhaqes dhiisee hundumaa lafa naqee kisaaraadhaan jechuudha. Gatii xiyyaarallee ilaala. Kisaaraan amma kanaan akka inni deebi'ee gara Itoophiyaa galu gooteetti dhugumas Sayidoon akkana godhaa jira. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu? Nagaa keessanii bakka jiraattan bakka dhageessan isiniin jira egaa. Isin yaadeera wayini si yaadeera isiniin jedha. Egaa waa'ee Sayidoo Sumayyaan deemte masanaakilii fiigichaa fiigan hin fiigicharra utaalaa fiigan tokko jiramtis Sumayyaan akkas taateetti Sayidoodhaa fi isa biyya keessaa iyyuu laala. Warra biyya keessaa qaamaan dhaqxee quunnamti. Warra bakka inni hin fuudha jedhamee jala muree uummannis barbaadee harka reebuu qaamaan dhaqxe. Ayyuuyyuu otoo isheen argin fuudhe. Otoo isheen biyya jirtuu fuudhe. Otoo isheen araasii taatee jirtuu fuudhe. Dhufuullee hin dandeessu malee ayyuunillee Sumayyaadha gadi miti. Waasin beekuu qabdan. Silaa ayyuullee biyya keessa jiraatte akkanuma hin dhaabsisti turte. Amma immoo warra kaan immoo akka isaan kijibanii diraamaa hojjetan Sumayyaa irratti akka hojjetan hin barte. Kan akka Beezaa kana afaan hunduu beekna akka isheen sobaa turte akka isheen sobdee sobdu warumti akka Beezaa afaan dhufan akka isaan soban hunduu beerreerra. Sobanii akka isaan Sayidoodhaan piraankii fa'aa godhan Sayidootti fa'aa hirkatanii guddachuu dhufan beekna. Garuu Roozaa birannaa geessu immoo qaxxilaxxetteetu dhaqxe. Roozaa akka inni fuudhu beekti. Roozaanii akka Sayidoodhaa taatu immoo beekti. Roozaan akka bareedduu mucaa taate beekti. Roozaa afaan akka sirriitti walii galan beekti. Maal gootaree qaxxetteetu Roozaa bira dhaqxe. Akka ishee yaada kaastu. Asumatti xumurte. Ishee amma immoo ni dadhabna Yaman deemee Yamaniin fuudhaa jedhee deeme. Argadheedhe underline godhee konfiidensii guutuudhaanii waan godhu hundaa'uun tartiibaan haasa'e Sayidoon. Kun mirkana ta'e. Eenyu mirkaneessaa Sayidoon akka fuudhu hiriyoonni Sumayyaayyuu mirkaneessan. Salaamillee achi girri kaasti jechuudha. Isheen sun immoo hawwaanuma manatti waamtee moo dhuguma akka inni fuudhu mirkane. Amma Sumayyaa maal gooture? Wayii asin jirtu dhaqxee waamtee hin quunnamtu maal gochuu qabdire? Sayidoon akka inni dhaabuuf waan jalqabe kan barreeffama barreessitee bifa xalayaatiin kaa'uu qabdi. Sayidoon keessan immoo dhugaatti fakkaachuu danda'a. Dhuguma kun isa dhumaati se'uu danda'a. Maalimmoo jette setanii abdiin kutadhe jetteef. Amma Sayidoonii kana dhugaadha se'eetu kun amma maal godhaa jirare gara Itoophiyaa dhufuufidha. Dhiisee. Amma jaartii isaa ishee qopheeffate kana fudhatee dhufuudhaaf ishee amma ittumaa dhiiseetti achumatti dhiisee dhufaa jira. Sumayyaa maal jette? Ijoollee fidee eerpoortiitti simadhaa. Ijoollee fidee eerpoortiitti simadhaa jechuun bakka kottu galee jechuudha. Dhiika kan biraan qabu bakka kottu. Si simadhee si fudhadhee gala yookaan wajjin hin gala iddoo mana inni galutti. Kanaaf maal barbaadare? Durayyuu Sayidoon Sumayyaa sin jibbine ijoollee isaa baay'ee barbaada. Bakka Sumayyaan dhiisteetti dhiifama naangooteetti yaada. Garuu Sumayyaan miti taa'aa laala. Sayidoon amma dhufee eerpoortii galee abadan iddoo Sumayyaan jirtuyyuu hin argu. Iddoo Sumayyaan jirtuyyuu hin argu jechuudha. Deebi'ee kisaaraa keessa gala. Maatii isheen sin asaqayyummaa inni faana sin hiraarsa sin gidirsaa itteetti. Amma gidiraan kana caalu jiraare. Yoo amma caljette Sayidoon hin fuudhee immoo fidatee dhufa. Fidatee dhufa. Isheen kun immoo Arabadha. Yoo beektee waan hundumaa itteetu teerumtee xumurattee dhuftee jaartii Sayidooti
waan ganaatti himtuun qabdu nutti meera waan ganaa doorsistus hin qabdu. Midhaan ta'e jechuunis dandeessi barbaadatti eenyudhayyuu jechuun dandeessi. Who are you jettiin akka afaan Itoophiyaatti. Innaa kanaaf ittise mayyaan keessan bilxii miti abshaala miti Sa'iidoo immoo miskiinamni amma inni dubbisa xumure kana dhiisee dhufaara. Bakka dhaabee kun olaal ergasii viidiyoon gadhiisne ergasii haadhama ishee fuudhuuf qopheeffatte kaadhimaasaa kana asiin baasne deebise. Yookaan isheen Itoophiyaa ga'een deebi'e jechuu ni danda'a yookaan sufees itti hafa. Achi maal gooti reessu mayyaan isaa hankaaqsuuf akka inni fuune itti taphachuuf jiraasaatti namuma fayyaa jiru kana ni hiraarsanii gubanii bakka. Yookaan jiraatu yookaan waan ta'u garuu lubbuudhaan jira waan barbaadeen godhatu waan fedhe hin nyaatu waan fedhe hin bitatu waan fedhe hin fuudhu Sumayyaatu hojii hojjetaa jiru. Kanaafuu namni kawanti dhammaadhaan seetanii ammayyuu ati Sumayyaamatu si ajajaa harka Sumayyaa jala jirta keessa jirta kan jedhan kanaafidha. Inni Sumayyaa amana yeroo hundumaa rooshii waa'eetu dhugaatti fakkaata. Isheen immoo achi kaatee akkasin jedhe malee yoo achi immoo kaatee yoo inni fakkeenyaaf Yamanirra gara Itoophiyaa dhufuun torbeedha moo maaliin jedhamti xiyyaarri yoo inni guyyaa tokko dabarse immoo si eegee dadhabnaan bakka kana booda cufeera jechuuf akka yeroo darbe yeroo wayii sin eegaa maal jettee waan ta'e kun hordoftoota duratti ijoollee sitti agarsiisuu fi qophaa'eera jettee achi kaatee guyyaa lama booda bakka ati durumayyuu Yaman kan dhaqxaadha ijoollee kee bira malee minaamin jettes baatiin ammas Sa'iidoo guyyaa tokko lama yeroo xiyyaaraa yoo inni hanqate iyyuu guyyaa isaa eegee achitti bakka ani kunoo garaa kutadhee itti araaramuudhaaf qophaa'ee jennaan inni garuu fedhiin qabu ijoollee isaa hin barbaadu kuna argitan akkas jennaan dhufuu dide jettee jechuudha. Kanaan walumaa galattu Sa'iidooni maal godhuu qaba seetanii Yamanii isaa qopheeffate fuudhuu qaba. It is my opinion. Yaada kooti. Yamanii isaa qopheeffate fuudhee gara biyyaa gala. Sumayyaan keessan yoo jaallattes yoo barbaaddes erganni fuudhe itti araaramu. Erganni fuudhe itti araaramu. Kanan beekan. Yoo abbaa manummaa isaa barbaadde abbaa ijoollummaa ishii abbaa ijoollee ishii barbaadde lakki akkatti isin taa'u yoo jette itti araaramti. Jaartii lama qaba jaartii tokkoof isheen jaartuma tokkoffaa ishee sun jaartima lammaffaadha. Akkas yoo ta'e malee Sa'iidoon ammallee ganaa gatii kaffala. Kana hunda sagalmaan gaatee amansiifatee durba kennanii fi jaartii kennanii fi ammas harkaa miliksitee Sa'iidoo keessan as fiddee mataansaa akkattuu umeera ittuudhuma. Okay. An kanan jedhaan jechuudha xiinxala koo guyyaa meeqaati.